Sirna warra deega nuutu isaan beeka. Nurratti deebi'uuf yaaddanii arranne. Bara dukkanaatu moohatamneen ganne. Duuban deebiftu hidhaa fi ajjechaa ture. Haa dhaamsa jaallan kalee kaayyoon lubbuu kakkaali boolla tokkotti awwaale. Haa yaadannoo dhaamsa jaallan kalee kaayyoon lubbuu kakkaali boolla tokkotti awwaale. Ona jaarsootarraa mul'urraan gobeelle, ona jaarsootarraa mul'urraan gobeelle, dubbadhu yaa seenaa godaanni sagalee, mukkee mayyooti moo taraasaa qophiidha, lubbuu malkaa bal'oo rakkoo barsaalatti, wareegama qaali kukkullee abbooti, wareegama qaali kukkullee abbooti, maddannoo fuutanii harroo tarkaanfiidha, caba hambarreessa carcar harooraaba, ulee fi hundeen dhukaasan jalqaba, siidaan soddomaati godaanni sabaati, fiidaniin dhikaambii tajaajila suufiidha, tuttuqaan dandeenyu dhiiftan dubbisa, biluun kaleessa garaa keenya ciisa. Takka mul'is gadaa aadaa isoo waareefa, magarsaa uleetii tuqee badhaasoofa, dursaa hatattanii kakkaabsaa dadhafa, turee alishootii turee dhaddachoofa, sheekkurrii baasootii magarsaa diidoofa, aaji busraa annaa qindeessaaf gamteessaa, hambisaa sooleetii dheeda hoosooleefa, ayyaantuu dagaatii kullanii baruufa, kuuloo jaalataatii lalisee nadiifa, gadaameessa tokko sabaaf gumaachite haati goota kalee. Yaadatu seenaan jannataan tabaale. Yaadatu seenaan jannataan tabaale. Ayye, thank you so much. Faaxee Anniyyaa, jiraadhu. Yooyya, akkana arra guyyaan mee guyyaan ka share godhani share godha. Arraan tana haasoo jajjabaa qabnaa. Waa lamarraa dubbannaa, ajandaa lamarraa dubbannaa, qoqqobbii marsaa afuraffaa kan akka gaariitti irraa dubbannaa, waa'ee Tigraayillee xiqqoo walii qabneeti isiillee xiqqoo irraa qoncol qoncol goona. Ajandaa lammaffaa, Oromoon cabsa jedhee abiyoot keenyaa caccabaa jira. Isee san akka gaariitti keessa deemnee waan inni isa maraachaa jiru, waan isa mammaraachaa jirullee xiqqoo keessaa akka gaarii waan garafnuuf share share godhadha. Akka gaarii babal'ina irraa dubbannaa. Har'a osoo waa'ee ajandaatti hin dabarree, Shamsaddiin Xaahaa silaa har'aan tana mana yaalaa geeffama jedhanii hayyamamee fi beekaa erga sa'aan dabartee geessanii manni yaalaa itti deebisanii Dr. Shugut Galaxaa gadhiifamee jira. Baga Rabbi isa baasee asumaan jennaa, duraanis hidhamuu irra hin turre. Anyway, osoo waa'ee ajandaa keenyatti hin seenne waan kanatu jira jechuudha har'aan tana. Ta lammaffaa waa'ee qoqqobbitti dabarraa jechuu. Qoqqobbiin maal fakkaatti? Qoqqobbiin marsaa afuraffaa kun maal fakkaata? Akkam injifannoon maaltu irratee, maaltu itti dabalamuu qaba? Waan baay'ee namatti tolu, lakkuma bubbuluun irra dabalamaa deemaa jira. Inni dabalamaa, inni dabalamaa santu dhufaa jira jechuudha. Sirriitti irra dabalamaa jira jechuudha. Hedduu namatti tola. Qoqqobbii afuraffaa kana keessatti injifannoo hedduu argamsiisaa jirti qeerrooni. Qeerroon tooftaa itti qabsooftu jijjiirrattee jirti jira keenya. Qeerroon gaafa dura bara 2016 Gincii irraa dhoohe harka qullaa samitti ol qabxee waggaa 4 harka qullaadhaan wayyaanee falmachaa turte. Wayyaanee illeen akka sirna nafxanyaa yookaan sirna nugusa torbaffaa yookaan sirna abiyootitti guyyaa rabbiirraa dirri irratti namallee gatuu baattu hiriira irratti at least waggaa 4f qabsoon karaa nagayaa, ijoolleen barattoota yuunivarsiitii irraa gizee baatu, uummanni keenya bakka jiru harka akkanatti qaxxaamursee waggaa 4f qeerroon gaafa hiriira baatu akkanatti hin ajjeefamne akka gaafa abiyoot. Akka gaafa abiyoot guyyaa takkatti akkana ramiim godhe kana takkaa Oromoo akkasitti hin fixne wayyaanee nu yeroo sanitti jechuudha. Kanaafuu arraan tana qabsoon qeerroo lakkii tana booda nuti duutii nu geessi, tooftaan keenya jijjiiramee jira. Erga hayyuu keenya, hogganaa keenya Jawaar Mahammad nurraa hiitan, yookaan Baqqala Garbaa faa nurraa hiitan, yookaan hogganoota keenya Kaaka Shuggut Galataa, Lammii Beenyaa, hunda isaanii erga nurraa hiitan, qabsoon teenya jijjiiramtee jirti. Karaa nagaa yoo baane, yoo karaa saasaan nu tumtan taate, gaa nuufi isin ka injifatu wallaallaa jetteeti. Qeerroon tiyya wal jaartee tokkummaadhaan jabaattee ka'aa jirti. Bakka hundarraa waan injifannoo boonsaa dalagamaa jira jechuudha. Konkolaataan karaa deemu ka seera cabse dhagaa yoo as dhaabbattee makiinaa speediin deemtu yoo takka gadhiiste, maaliif inni speedii waan deemuuf, dhagaan kun odoo suutallee darbite speedii waan deemuuf bashaquma jettee jechuudha. Daawwitiin bashaq bashaq. Arra daawwitiin ta qarshii 5000 meeqa? Maaltu isaan fariirse? Heerri heera, seerri seera. Arraan tana hin bahinaa ugaa jedhaman mana isaanii adabatanii taa'u. Feetu minibaas tahi, feetu karaa guddaa ka deemtu tahi, akka feete tahi, hin deemin siin jaan, dhaabbachuu qabdaa jechuudha bakka jirtutti. Ati qarshii 5000 atarrafa jettee takka 2000 tirfii 2000tii bololtee osoo ceetu lubbuu teetillee dhabuu dandeessaa jechuudha. Ha lubbuu dhabee jira guyyaa 4 kana keessatti. Bakka lamatti. Hin deeminii, karaan kun si dura cufaa jennaan tuffatee deemee, waraanni duuba dhufnaan ijoolleen dhukkeetti kaaftee akkasitti kuchiifte tokko dheengadda. San gubbaan konkolaataan seera cabse hundi daawwitiin arraan tana qarshii meeqa, Itoophiyaa keessa qarshii meeqa baafti? Maaltu isaan fariisa? Qarshii 2000 atarrafuuf, qarshii 1000 tirfii argachuuf wanni isa bololchee guyyaa 5 mana taa'u isa dhorke maali? Anfariiran osoo cahu ijoolleen fuutee bashaq. Baalee keessatti, Arsii keessa bashaq, Harargee keessa bashaq, kaan wacaafaan, kaan dhagaan. Kun tooftaa qabsoo qeerroon hiriira harka nagaa wal qaxxaamursurraa defense modeii qabattee deemaa jirti jechuudha. Kanaafuu kunilleen injifannoo bareedaadha. Harargeen silaa guutumaa guututti karaan isii akka cufamee jira. Karaan Finfinnee fi Jabuutii wal qaxxaamursu sababa konkolaachisaan tokko osoo mi'eessoo irraa hin deemin ja'amuu didee erga deeme booda Asaboot irratti dhagaa daakuu karaa baadiyyaa sanitti waraanaan osoo deemuu ijoolleen akkasitti namicha san erga huchiifte, wara konkolaataan gurguddaan naannoo Somaalee irraa osoo hin bahin dhadhaabbachaa jira. Hanga qeerroon labsiin qeerroo kun dabrutti nuti karaan itti sossoonu hin jiru, lubbuu teenyaaf nu sodaachisa jedhanii waliin bilbilanii qaxqax. That's it. Safaaxaan hin jiru. Abbaan biyyaa qeerroodha. Ha biyya bulchaa jiru qeerroo. Jaalattuu jibbituu, Abiyyi is a listro. Abiyyi listiroodha, tiraafika malee biyya bulchaa hin jiru. Ha biyya bulchaa jiru qeerroodha. Kanaaf orgaa dawaa isaa guyyaa duraa maal jaan OMN irra dhufanii, aboo tasaabii gurguddaan halkan warri karaa naannoo Somaalee irraa fe'atee karaa Finfinnee deemu dadhabne, nurraa dhorkaa jedhanii OMN irra dinniina yaayyaan faan dubbatanii dhageessan. Guyyaa lammaffaa dawaa isaa oggaa argatu, guyyaa sadaffaa hundi si qaxqax jette jechuudha. That's it. Maaliif oggaa tokko ija diimtuu arge kaanni dhaabbataa jechuu jala. Akkasitti dawaa isaa qammasnaan walii himanii namuu bakka jiru dhadhaabbatee jechuudha. Kun injifannoo guddaadha. Arsii keessattis akkasumatti konkolaataan seera cabsu hundi dhagaadhaan ijoolleen bashaq bashaq qaxqax godhan jechuudha hunda isaanii. So kanaafuu maali, Baalees akkasumatti. San gubbaan amma keessattuu kaleessa Wallagga Lixaa magaalaa Najjoo, Mandii kana kanatti qeerroon jabeessitee huutee karaa cuftee konkolaataa socho'uu dhorkitee jirti. Suutuma suutaan in dabalamaa jennee jiraan, in dabalamaa. Harargee, Arsii, Baalee, Wallagga, amma Shawallee kaleessa gama Shawaa kaabarratti Wacaalee, Fichee kana kana 90% konkolaataan karaa naannoo Amaaraa deemu, atoobis Waaliyaa jaa, atoobis Waaltaa jaa, atoobis Jinni Jaankaa jedha, haa naannoo Amaaraa deemu 90% qat gootee dhaabdee ijoolleen Shawaa kaabaa jechuudha. Kunis injifannoodha. Injifannoo gurguddaa. Kibriinni haa qabsiifamu, haa kibriinni awwadaa irraa qabsiifamu malee akkanuma babal'achaa deema. Akkuma gaafa Ginciiti. Ginciin ni jalqabde, Amboon jalaa fuutee ittuma babal'achaa deema jechuudha. Arraan tana yoo xiqqaattee godina meeqaatu bal'inaan Shawaanuu gama kaabaatiin sirriitti gaggeessaa jirti jechuudha. Wallagga akkasitti jechuudha, Harargeen akkasi, Arsiin akkasi, Baale akkasi jechuudha. Kun waan gaariidha, waan dansaadha, injifannoo bareedaadha. Harka duwwaa qofa wal qaxxaamursu osoo hin taane, akka afaan isaanii galutti itti himnee jira. Akka afaan isaanii galutti qabsoo gaggeeffachaa jirti jechuudha qeerroon har'a. Maaliif na ajjeesaa Maqaleedhaaf maaliin erga jette? Maaskiin ergaa jette. Amaaraaf taankii maali baankii ergite. Oromoodhaaf immoo taankii ergite. Hin jiru wanni akkanaa. Wanni akkanaa hin dalagu arra booda nu biratti. Masmaara dura guuran, dhakaa dura guuran, hadidee cabse. Ijoolleen ka dandeessu wacaafaan, ka dandeessu dhakaan, bakka jabaattetti qoraaniin kuchiistee jechuu. Arraan tana qeerroon erga didde, erga tolaan didde, oowwitu fallaanaan no qabbanoytu harkaan, oowwitu fallaanan harkaan isin diddee mi'ee, amma oowwitu fallaanan jechaan eenyu kam qabee kam dhiisa? So kun hundi amma maal tahaa jira? Biyya Oromiyaa guutuu keessatti iccitiidhaan walgahii kalee godhatee jira Abiyyi. Jeneraalota waraana hunda walitti qabee godhatee jira jechuudha. Abiyyi akkanatti hudhanii qabanii gadhiisan jechuudha waraanonni hundi. Akkam goonee bulchinaa, akkam goonee hiinaa, akkam goonee dadhabnee jechaanii jiran jechuudha. Kun injifannoo cimaadha, injifannoo guddaadha. So kanaafuu Oromoo teenya, qophiin marsaa afuraffaa kun akka malee kasadaffaarra qindoomina qaba, tarkaanfii qaba. Kadiide maaliif amma kun ka shanaffaa immoo is gonna be the worst jechuudha, jabaa isaati jechuudha. Kun ka hunda qat godhu jechuudha. So kanaafuu odoo shanaffatti hin dabarre komii hedduu ka'aa jira. Namoonni nu bilbilanii kaanis wanni jechaa jira. Labsiin kun itti haa dabalamuu jechaa jira ummanni. Ummanni labsiin kun guyyaan itti haanuu dabalamuu. Guyyaan 5 kun gahaa miti, dhiiga qeerrootti hin taphatinaa. Gaazni Finfinnee shortageiin dhufee jira. Gaazni shortageiin Adaamaa dhufee jira. Magaalaa gurguddoo hunda dhufee jira. Gaazni waan dhadhaabbataa jiru. Tana booda ammallee inumaa qophiin itti aanu akka itti fufuuf namoonni komii fi gungummii dhaleessaa jiran jechuu bakka hundarraa. Komii fi gungummiin baay'achaa jira. Kanaafuu akkan dhaabbanne guyyaa 3, guyyaa 4, 5n kun gahaa miti. Haa qabsoon tun hanga hayyoonni keenya gadhiifamanitti, hanga hayyoonni keenya gadhiifamanitti qabsoon tun, qoqqobbiin kun itti cimee fufuu qabaa ja'aniiti dhaabaa dhaabbata nu kutaa jiran, taa'insa nu kutaa jiran, nu watwaataa jiran, nu gungumaa jiran, nu dadhabsiisan, dhaabaa dhaabbata nu dhorkan. Warreen itti gaafatamummaa kanarraa qabdan hundi keessa waan kanatti yaada. Osoo wanni kun hin kaafamne itti haa fufamuu jechaa jira ummanni, itti haa dabalamuu, guyyaan itti haa dabalamuu jechaa jiran jechuudha. Kanaafuu ani waan ummanni naan jedhuun isiniin jechaa jira, waan ummanni na gaafatanii isiniin jechaa jira jechuun guyyaan haa dabalamuu jechaa jira namni hundi. Namni hundi gaazni akkuma dhaabbate kana akka dhaabbatuuf guyyaan itti dabalamee itti mudduun itti hidhuun haa itti dabalamuu jechaa jiran jechuudha. So isin dhagee ofirraa dabarsaa jira nuti. Ummanni bakka hunda gaafiin isaanii qoqqobbiin taraa tanaa tun waan injifachaa jirruuf, waan injifanneefillee, waan harkatti control goonee harkaa qabnuufillee xiqqoo itti nu haa siiqamuu, itti haa nuufufamuu jechaa jiran jechuudha. Kanaafuu itti mudduun gaazni ammaan tana dhaabbate kun bootteen faan keessattuu akkan sassoone irratti waan wanni ja'amuu qabuuf, irratti dalagamuu qabuuf, qoqqobbiin kun itti haa nuufufamuu, itti haa nuu dabalamu jechaa jiran. Guyyaa mari'atanii warreen waan kana gaggeessan akka itti dabalamu gaafiin ummata bakka hundaa ka'aa jirti. Gaafiin dhagahamuu qabdi jennee yaadna nutilleeni. Kanaafuu waan hedduu namatti tolu, waan hedduu nama gammachiisu, waa'ee Abiyyu arraan tan akka gaariitti irra haasawaa jirti. Ay Abiy, I can't wait to talk agenda number two. I can't wait. I can't wait to talk agenda number two. Ha? Kanaafuu waa'ee Oromoon caccabsa jee inni jedhu deemu ajandaa lammaffaa irratti akka gaarii eeggadha. Share, share godhadha akka gaariitti. Share it, man. Share godhadha sirriitti. Kanaafuu qoqqobbiin maali qeerroon gaggeessaa jirtu injifannoon xumuramaa deemaa jiraachuusi, ummanni Tigraay illeen filmaata gaggeeffatanii, filmaata gaggeeffatan keessa irratti injifannoo bareedaadhaan gaggeeffataa jiran. Namoonni hedduu waa'ee Tigraay nutti haasa'inaa, dhiisaa, waanuma teenya nurra haasawaa jettan. No, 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 bakka takka takka waan garii waan haasawamtu qabu jira usa. Bakki dubbii Tigraay tun filmaanni kun, yoo filmaanni kun deeme waan nu fayyaduu jira achi keessa. Faayidaa guddoo nu qabdi. Kanaaf irraa dubbatamuu qabdi. Hin jeena wayiif jenneeti. Kanaafuu miidiyaan addunyaa gurguddaan Abiyyi gurra baasee ija baasee akkanatti u'uu maal jechaa jiran? Aljaziiraan maal je'e? BBC maal je'e? CNN maal je'e? Je'eeti gaafataa jira. San babal'inaan ajandaa number 2 keessatti irraa dubbannaa jechuudha. Ta biraa osoo waa'ee qophii waa'ee geejjiba afuraffaa keessaan baane, caasaan bilxiginnaa bakka jiru baqaa jirti. Hundi isii afaan qabattee jirti muddamte. Alhamdulillah. Nobody kosh jechuun hin jirtu. Akka duri xaaxaa xaaxaa gaafa sadaffaa san gartanii magaalaa keessa deemanii nuti amma fakkeenyaaf qophiin lagannaan sadaffaa sun ka jedhame namuu dukkaana keessan banadhaa, baajaajiinis haa deemtu, konkolaataa guddaa dhabneennaani Baajaajii keessa deemaniiti magaalaa keessa magaalaa waraabaan nama garsan, lafti nagaa jedhanii hin jiru. Amma xaaxiin hafti. Amma everybody muddamee jira. Amma dubbiin jabaatte, amriin jabaatte. Abiyyi akka humaa harkaa hin qabne argaa jiran. Abiyyi waan takka akkasiisuu hin dandeenye waan arganiif, hundi isii har'a aafeen badaabbo. Hundi isii warri duraan xaaxxaa je'ee nama dura fiigee nama ajjeesaa ture hundi amma dawaa isaa akka argachuu deemu waan bareef, likkii isaa waan argachuu deemu waan argeef, hundi isii afaan isii qaqqabattee tattaa'aa jirti jechuudha. Kanaafuu caasaa bilxiginnaa jalarraa, qe'eerraa, aanarraa, ganda aanaa, no, ganda, aanaa, godin akkasitti cicciraa ol deemuu qabdi jechuudha. Amma qeerroon tarkaanfiin isiin fudhattu injifannoo kanarra, wanni amma isiin gootu hujii tiyya jettee caasaa bilxiginnaa kukkutu jechuudha. Amma caasaa bilxiginnaa tana akkami kukkunnaadha? Caasaan bilxiginnaa nama adaba hin qabne kan isin rakkisaa ture maal gootan? Waajiroota isaanii, jinni jaankaa isaanii, mana jireenya isaanii kana hunda, nama isin rakkise, nama isin ajjeesaa ture, kan isin ajjeesaa ture, caasaa isaanii kukkutu jechuudha, daaraa godhu jechuudha. Kanarratti tarkaanfiin fudhatamuu qabu sirriitti. Maaliif? Caasaa isaanii diideeti hoggaa balleessiteef keessaa erga balleessitee booda caasaa mataa keetii ka qeerroo jaaratte jechuudha. Namuu godina ifirratti nugusa ta'uu qaba. Amma namuu godina ifirratti bulchaa ta'uu qaba. If danda'uu qabda, atis if danda'uu qabda. Godina keetirratti abbaan biyyaa suma, bulchaan suma. Kolkollee nafxanyaa sirriitti if jaaruuf ta garaaf bitamtee isa keessa gayyaa tana adabatti kannitaa jechuudha. Amma dhiirummaa kee agarsiiftee waan jirtuuf adabatti kannitaa jechuudha. Kasi rakkise akkasuma gootaa jechuudha. Si abbaan biyyaa, si abbaan biyyaa, abbaan biyyaa si. Caasaan tee deebitee jaaramtee jirti, deebisi, jaarii, jabeessi, itti jabaadhu. Warreen naannoo biraallee wanni akka itti godhuu qabdan, akkuma namuu bakka jirutti godina hunda keessa nama aana aana irratti ijoolleen jaaramtee cimtee tokkummaadhaan deemuu qabdi. Qeerroon jaaramtee akka gaariitti isinillee gargaaruu qabdan. Sirriitti keessa deemuu qaban. Caasaa biltsiginnaa yookaan OPDO tana kukkutaniif keessaa facaasuu qaban amma. Tooftaan itti aanu akka gaariitti wanni nuti fudhannu, tarkaanfii nuti fudhannu yookaan actionni nuti fudhannu, akkamitti caasaa kana kukkunnee if keessaa facaafnee kan mataa keenyaa jaarrannaadha amma qabsoon dubbiin. Ta Abiy boodarran isinii dhufa jechuudha. Ta Abiy, Abiyyiin Oromiyaa na dhufattee yaadin. Don't even think. Do not even think. Abiy Oromiyaa sii dhufu hin jiru amma booda. Tana jala murii beeki. Kittallayyoof ergamtuun hundi waagaa isii argatte jechuudha. Amma waagaa isii, guyyaan isii dhumataa jira. Timeii isaa lakkaa'ataa jira. Sa'aa isaa lakkaa'achaa jiran jechuudha. So kanaafuu gama ajandaa oowwaa fi bareedaa fi dammatti dabarraa jechuudha. Abiyoot Kaasaahun yookaan Abiyoot Listiroo yookaan Abiyoot Tiraafikii yookaan Abiyoot Haxaawaa yookaan Abiyoot maal jennee isin himna gaa. Abiyootiin guyyaa 2 wal jala dhufte miidiyaa irratti na argaa na argaa abazzaach waash. Dheengadda kottaa na waraabaa jedhee kaameeraa kuruu fudhatee dheengadda maal dhaqe? Sudaan dhaqee Paampiyoo wajjin footoo haa jedhee dadhabee galee. Attention namni isa dhoowwate. Oromoon dubbii isaa achuma lafa dhiiste. We don't care. We don't care. We have our own business jaaniin jechuu. No, no, no. Abiy, dantaa keeti, nuti business mataa keenyaa qabna. Tigireenis business mataa keenyaa qabna. Kaameeraa 28 fe'atee Sudaan dhaqee waa'ee biyya alaa isin ni kijibdanii, kunoo Paampiyoon qarshii 500,000,000, doolaara 500,000,000 naaf wanni godhee jira. Kanaafuu isin ustaniituma waccan የቆራ ጩኸት ነው የእናንተ ጩኸት የቁራ ጩኸት ነው jechuuf ka'ee dureetini gisee dhaqee aafeen badaan bu'u achi dhaqee jeneraal hojii footoo ka'ee as deebi'e jechuudha ariifatti. Still attention arganne. Hin beektan isin. Abiy already ni beektan, psychotherapy namichi sammuun isaa rakkoo qabdi. Hoy hoy jaalata. Nama yoo namni hoy hoy hin jenneef rakkatu. Arra maal naan je'ani waa'ee kiyya? Dur ja'an abbaan isaa Haayilasillaaseen, abbaan isaa lammaffaa kan Minilik osoo hin ta'in kan lammaffaa Haayilasillaaseen maal godhe jedhan? Ganda araqee, ganda xallaa hin jiru. Akka amma social mediaan, akka ammatti waan Abiyoot keessa oolu asuma taa'ee waan Falmataa naasa'u, waan Alii naasa'u, waan Kaanii kaan naasa'u bakka takka taa'ee ilaaluu hin jiru. Nama ergata, joora xabii ergata jedhan abbaan isaa Haayilasillaaseen dur. Deemaati mee ganda xallaa irra dhaqaatii mee waa'ee kiyyaa maal haasa'u naa dhaggeeffadhaa jaa. Deemaatii mee arra mana iddiriifaa dhaqaa, bakka boo'ichaa dhaqaatii Haayila Sillaaseen maal jedhan jedhati naa dhaggeeffadhaa jedheeti nama ergata jedhan dur. Maaliif? Social mediaan hin jiru, namaan ergata dur Haayila Sillaaseen. Arra Abiyyi kiyya maraate gaa. Eenyu attention itti kan namni attention itti kan dhabame. Amma gaa akkasitti achi as deebi'eeti Abiyoota kiyya as deebi'ee edaa miidiyaan addunyaa dhufan, miidiyaan addunyaa dhufan maal ka godhu? Ka filmaata eenyu gabaasu? Filmaata Tigraay. Tigraay dimokiraasiidhaan biyya mataa ifii tolfachaa jirti. Dimokiraasiidhaan arraan tana filmaata naannoo gaggeeffattee boru hegga mangistii yookaan heeraa fi seeraa amma jiru kana fayyadamtee murachuu dandeesse Tigraay. Kun immoo sabaaf sablammootaaf gaariidha. Sabaaf sablammootaaf dadhabina Abiyyi garsiisa jechuudha. Laal, mee isinummaan filmaata kana bu'aatii if ajjeefna warra nuun jee jiraan. Tigraay filmaata kana yoo buute nututu if ajjeesaa warra jee jira. Eessa jirtan irra if ajjeesaa gaa isin laalla. Kottaa salfii seenaa if ajjeesaa. Tigraay yoo filmaata kee, because Abiyyoo jabaadha. Federaalizimii maali, biltsiginnaan jabduudha. Humna gurguddaa qabna. Makalaakiyaa qabna. Naasaa qabna. Waa hunda qabna. Mee Tigraay yoo onnee qabaatti haa filmaata gaggeessitu. Ja'anii akkasin lafa dhiitanii lafa dhiitaniiti boodarra qaanfatanii jaarsummaa South Afrikaa ni ergatan, jaarsummaa sheekotii walii qabanii ergatan. Dabratsiyoon geera ofuma ja'an deema, isin hin beeynu. Kaan ni ergatan, isin hin beeynu. Arragaa gaafa kaan Ameerikaanis ji'a guyyaa 60 keessatti dafiitii biitti gama caccabaa deemaa jirti, caccabuu jirti. Dafiitii Oromoo wajjis waan gootu godhe. Nuti gaafa amma duraahu Wayyaanee asitti yaamnee, Wayyaanee maali wanni biitti tun feetu, maali wanni Oromoon feetu? Okay. Gaafiin isii deebuu qabdi jenneeti deebisiifnee jirra. Ati immoo erga bakka Oromoo san si buufne maal godhu jirta? What the hell are you doing? Jetteen Ameerikaan. Kanaafuu guyyaa 60 sii kennee jirra. Maallaqa sii kennees miliyoon 130 sirraa qabne, liqii biliyoona 2 sirraa qabne, waa hunda sirraa waan qaqqabnee jirruuf dafiitii guyyaa 60 keessatti waa'ee Tigraay kana falatti godhi, waan Oromoo kana falatti godhi jetteen jechuudha. Icciti. Akkasi gaa abiyoot kiyya akkasitti farancacee farancacee farancaceeti gaafa kaan asii ka'ee huccuu tiraafikaa uffatee wanna rabbee ሀይ እንደ ጤና ይስጥልኝ ብጥዬ ብጥዬ፣ እንዴት ነሽ? እንኳን አደረሳችሁ፣ እንኳን አደረሳችሁ። እንኩ tiraafika ta'e bar akkasitti inni bar ummataan jaalatama bar. Inni kun abiyootiin bar nama bakka prime minister jaalatama ka security malee deemu, ka bakka fedhe tiraafika keessa dhaqee hoodha baga isiniin gee jedhu. Kijibaa jennaan jechuu nuti buufaa Oromoo keessaan dhufe jettee achi dhayxee me'ee ati buufaadha. Yoo Oromoo keessaa dhayxe, mee onnee qabda, Awwadaay dhaqiiti baga isiniin gee waggaa haroo jeeti, Awwadaay dhaqiiti hunoo baga isiniin gee. Isinimi warri gaafa kaan ana na filatee maali maqaan isii, maqaan OPDO sanuu nu jala bade, ka isiin jijjiiran sun maali? Maal turte isa maqaan OPDO osoo biltsiginnatiin jiran? Odeepaa moo maali maqaan isii? Odeepaa dha. Odeepaa isin tun na filatee mi'ee hayyee hodha warri Awwadaay baga isiniin gee waggaa haroo, warri Cirootillee baga isiniin gee, warri Asabootillee baga isiniin gee, warri Shaashee baga isiniin gee. Why don't you do that? Ati Oromoo keessa achi dheexee mi tiraafika Finfinnee keessa security achi achi dhaabdee tiraafika irra deemtee baga isiniin gee osoo hin taane, Shaashee dhaqiitii hoodhaa baga isiniin gahee, Awwadaay dhaqiitii baga isiniin gahee je'iti oggaasan oo abiyoot barni jaalatamaa isin jenna jechuudha. Interview isatti isinii dhufu deema usaa diraamaa inni dalagu lalle. Let me go, bar bar diraamaa isaatti isinii dhufu deema bar. Guyyaa dura tiraafika bira dhaabbatee wanni godhaa ture. Xalayaa hiraa ture, baga isiniin gee kaardii baga isiniin gee እንኳን. ቆይ ቆይ ቆይ, Itoophiyaan nama miliyoon 110 yoo taate, Finfinneedha Itoophiyaan. Finfinnee qofa. Hayyee, Shaashamannee maan dhaqin? Amboo maan dhaqin? Awwadaay maan dhaqin? Ciroo maan dhaqin? Asaasaa maan dhaqin? Roobee maan dhaqin? Mee achi dhaqiiti, ati onnee qabdaa, ati dhugumaan jaalatamaadha, ummanni si jaalataa, dhaqiitii baga isiniin geejeeti akka tiraafika kan hin jiru. Kijibaa jechuun buufaadha. Buufaa no. Kabiraa hoo, mee listiroo xaraguu maaltu fide jara keenya? Bar qaanfanne. ODP yaa bar qaanfanne jara keenya, salphanne bar. Namichi hudheen gadduma Asmaraa dhaqee gajje'ee bunaa qursii hiraa ture, buna qicaa ture. Dheengadda Jawaar irratti gaafa waan san wanni ajjeechaa yaalii godhee duraa kashafte wannarraa dhufee haxooytuu fudhatee mannaaraa keessa deemee haxawaa ture. Arra kophee dhiqa. Haa, listiroo ta'e kophee dhiqa. Maali kun hundi? Tajaggara okko bar, cinqame bar, miskiinni rabbii bar cinqame yaa jara keenya. Ah, waa anaa nyaatu miskiina rabbii. Maalumaa isa cinqe? Haa, inni kun nama jaalatamaadha. Abiyyuun kun bar nama miskiina. Abiyyuun kun bar nama gaariidha. Inni kun bar harkisaa dhiigan qabu. Inni kun bar nama gaariidha. Yaaboo bar namicha kana zanni itti baddanii. Bar miskiinaa bar Abiyyi kun bar. Laalaa akkatti nama jaalatu. Laalaa, kalee kophee dhiqee ture. Dheengadda tiraafika ture. Asmaraa dhaqee bunnaa qursii hiraa ture. Bar isin bilaashuma namicha kana zanni itti baddan malee bar Abiyyiin kun nama gaariidha. Yaa Oromoo teenya. Maan dhiifne namicha kana? Namicha kana maaf irraa hin dhiifne? San godheeti gaafa kaan ammallee guyyaa itti aanu ammallee BBC fidee kottaa na waraaba. Cinqame gaa akkamaa ta'u. Dippiloomaasii diyaaspooraan dippiloomaasii akka inni xuxi hin jenne qab goote qabde. Ameerikaa qad, Jarman qad, waa hunda harka qaban maallaqa. Kottaa interview na godhaa jee yaammatee jechuudha. Guyyaa duraa maal godhe? Listiroo xarage, deebi'ee miila namarraa dhiqe. Nuti bar laala, amma dheengadda Shimallis Abdiisaa kaabbaa uffate. Adaanech Abeebee kaabbaa uffatte. Inninis kaabbaa uffate. Maali kaabbaan? Zamanni kaabbaa dabree jira. We don't know kaabbaa. Kaabbaa business አይሰራም ካሁን በኋላ hin dalagu. Kaabbaan gaafa Haile Sillaasee hojii kufee jira, that's it. Mangistu Hayilamaariyaam keessa kaabbaan hin turre. Wayyaanee keessa kaabbaan hin turre. Kaabbummaan amma uffisamu kun maali? Maali faashinnummaan kaabbaa amma dhufe kun? Sirna nugusaa deebuu deema. Osoo nuti kaabbaadhaaf kofallu jirruuti inumaa tahee ja'anii miila namarraa dhiquu turan. ይሄ የመከባበር እሴት jedha barsanuu bartolfatee bar የመከባበር እሴት jee miila dhiqa. Finfinneetti miila dhiqa. Nuti immoo miila nurraa ciru jira Oromiyaa keessatti. Achi kaabbaa walii uwwisan, asirratti immoo haa xiyyitiidhaan nutti roobsan jechuudha. Kun hundi if jaalachiisuuf, sirna nugusaa dur deebisuuf Abiyyiin kiyya galgalaa gana maraachaa jira jechuudha. Oromoon immoo no way jettee ni jirti. Lakkii, nuti sirna naqaane, feetu listiroo xaragi, feetu miila namarraa dhiqi, feetu bunnaa qursii namaa kanni, feetu mannaaraa keessa deemi haxaa'u, suni mirga keetii. Kona jechuun ati harki kee dhiiga jechuu miti. No. This is a drama. Laal. Generationni amma jiru kuni generationa qaramaadha, laal. Sossobuu hin dandeessu. Dhugaa qofa itti himtee hojii deemuu dandeessa malee sossobuu hin dandeessu jechuudha. በማስመሰል የሚሰራ ፖለቲካ አይሰራም ካሁን በኋላ። Fakkeessuudhaan poolitikaan hin dalagu tana booda. Kanaaf arraan tana gama dubbii gama mi'ooytutti hoggaa dabarru, interviewin kalee dhufte jechuudha. Interview part one kalee, part two har'a jechuudha. Ni kofle immoo, waa hedduu na kofalchise interview isaa keessatti. Interview isaa keessa wanni namichi jee keessa takka ati onnee ummataa keessaa baatee jirta jedhanii siyaasonni isaa barreeffatee itti kennateera. Isaatu barreeffatee aboogaa hunoo kanas godhe na didanii kanas godhe. The first time interview dheeraa akkana eenyu godhe? Isaa godhe jechuudha. Itti kannatee onnee ummata keessaa baatee jirta jedhanii, akka paartiitti illee paartiin keessan kufee jira jedhanii siyaasa jennaan maal je'ee deebise? Lakki, nuti onnee keessa akka hin bahin akka itti beekamnu social mediadhaan yookaan Facebookiidhaan osoo hin taane, jaalalli keenya kalakka'amu dheengadda koottaa chigginyi 4 biliyoona dhaabaa jennaani 400 miliyoona dhaabne. Waan kana Ameerikaan godhuu hin dandeessu, Chaayinaan godhuu hin dandeessu siin jedha. Kana ka godhe yeroo duraati biltsiginnaa yookaan waan jaalala nu qabanii fi lafarratti dhugaan jirtu kanaa siin jedha. Chigginyi 400 miliyoona ta'u eenyuun lakkaawe taakka? Ta lammaffaa, chigginyi irratti illee, lakkoofsa irratti illee uummatatti kijibee uummatatti wannaa godhee ture jechuudha. Social media kana niin sodaadhaa jechuu achirra nutti himee jira jechuudha. Maaliif social media kana yoo sodaachuu baate, maal godhuuf kaadiree hunda qacaree Oromoo keessaa nama doktora tokko dhabe Oromoo keessaa? Diyaaspooraa kana keessaa social media waan sodaatuuf nama jabaa tokko Oromoo keessaa dhabee warra jireenyi itti jallate qofa bitatee asirraa galfate. Akkasii kan nuti beeknu. Doktoroota kijibaa galfate, doktoroota akka isaa kijibaa galfatee social mediaan waan hirriba isa dhoowweef social mediaan miti kan beekamu, no, kijiba jechuudha. So kanaaf arraan tana akkasitti Abiyyi kiyya muddamee muddamee akkasii waan dubbatu wallaalee. Kabira waan nuti goone keessaa jedhee paarkii Inxooxxoo eebbisiifnee jirra. Dur bakki namni footootti ka'u hin jiru jedhe. Dur bakki namni footootti ka'u hin jiru. Arraan tana Dubaay dhaquus hin barbaachisu footoo ka'uuf, nu asuma footoo kaataa, fooqii duraan wanni taatellee fixnee jirra. Footoo namichi rakkinni isaa footoodha. Wayne wayne. Eh? Eh? Footoodha jechuudha. Rakkoon isaa footoodha. Inni dur namni maali maqaan isii wanni jalatti ka'an jee, wanni muka dallawaa naafaa kana jala ka'anii, amma sunis hin jiru, amma footoo bakka itti ka'an tolchineefii jirraa jee jechuudha. Ta biraa maali? Kabiraa haasa'u isaa keessatti waa'ee Tigraay, waa'ee filannaa dubbate. Waa'ee Tigraay gisee filannaa dubbatu, filmaata Tigraay kan akkamiin ilaaltennaan, ይሄ የመንደር ወይም የአፎሻ ወይም ምንድን ነው የእድር እንትን በለው ጄን። Hold on, ati CNNin yoomi asi አፎሻ ዘገቡ eegalte? Natti himame, yoomi as CNNin filmaata iddirii wanni godhu eegalte, gabaasuu eegalte? BBC'n, Aljazeeraan Wanni addunyaan tun ani nin qaba jettu hundi, kasilaa ati akka isaan si gabaasan feetu, kadheen gadda warra ati Nobel Peace irra taa'anii si waraabaa turan sun, arra kaameraan sun Maqalee dhaqeeti filmaata san waraabaa jira. Okay, yoo mandara taate, yoo afooshaa taate, maal godhuuf haasawu? Ati isaan si ignore si godhanii si bira kutaniiti Boolee Booleetti bu'anii, xayyaara Tigraay horanii, Tigraay dhaqanii, achi dhaqanii si dhiisanii, osoo ati "Akkam jirta Abiyyi?" siin hin je'in dhaqanii filmaata waraabaa jiran. That's not mandara. Deem gawwaa barbaadi. Kuni filmaata mandara yookaan filmaata afooshaan taane, filmaata dhugaan federaalizimii eegsisuuf godhame jechuudha. Maaliif jennaan, nuti bu'aa irraa arganna. Tigraay achi filatamuun federaalizimiidhaaf bu'aa guddaa nu qabdi nuti. Tokkoffaa, mootummaan kee mootummaa dadhabaa, mootummaa dhaaddatee, ha, isiniin fixaa je'ee dhaaddatee dhaaddatee, yoo isin filmaata geggeessitan baajata isinirraa murra, yoo isin filmaata hin geessitan duunee argamna jettanii, gaafa kaan አፌን በዳቦ jettanii እንዳላየ no እኔ ለትግራይ ጥይት ሳይሆን የአፍ ጭንብል ወይም ማስክ ነው ምልክላቸው jechuu qaanfatee. Eenyu kana kasi goosise? Isaani jechuu. Kun immoo Oromoodhaaf maal godha? Sabaaf sablammootaaf onne itti hora jechuudha. Maal, ati dadhabaa ta'uu keeti yookaan waraanni kee Biltsiginnaan akka dadhabaa ta'e ragaa waan fi baatuuf, Walaayitaanis lafaa si kaati, Oromoon duraanuu si injifattee jirti, hundi isaanii lafaa si kaan jechuu ammaan tan. Maaliif jennaan, ati humna hin qabdu jechuudha, ragaa fi baate jechuudha. Atu wanni sodaatteef, wannummaan ati miidiyaa addunyaa kana sodaattee, ይሄ የቁራ ጩኸት ነው፣ ይሄ የመንደር ፊልማ ፊለና ነው፣ ይሄ የመንደር ምርጫ ነው jettee wanni axlaalaateef maali? Because waan sodaa qabduuf jechuudha. Sirriitti sodaa qabda jechuudha. Maaliif miidiyaan akka addunyaa si arguun feetu? Maaliif already dippiloomaasii diyaaspooraan Abiy Ahmad from Nobel Peace from killerii si neexee jirti. Baajata sila ati argachuu qabdu hunda si harka qabdee jirti. Arraan tana immoo miidiyaan waan kana gabaasaa ture, arraan tana Tigraay dhufee biyyatee keessatti filmaata godhaa jira jechuudha. Ati filmaata gadi hin gaggeessu. Maaliif siin jennaan, lakki wanni hin gaggeessineef koronaadha jette. Okay, no, kun hin dalagu. Koronaan Ameerikaa namni 180,000 irraa dhumeehu filmaata hin dhaabne, obboleessoo. Namni akkuma qoonqoo nyaatutti, akkuma social distance isaa eeggatee filmaata isaa nagaan gaggeeffataa jira. Ameerikaan gaggeeffachaa jirti. 180,000 irraa dhume, nama miiliyoona meeqaa irraa qabame koronaadhaan. They never stop. Ati immoo ni kijibda. Tooftaadhaan sirra naqee jarri no filmaanni hin dhaabbatu jedhanii sirra godhatan jechuudha. Kanaaf Abiyyi kiyya Oromoon caccabsa jee, ayyaanni Oromoo yookaan Waaqni Oromoo Abiyyi bakka 10tti isa caccabsaa jira jechuudha. Waraanninis ajajamuuf didaa jira. Oromiyaan ajajamaaf hin jirtu. Tigraay already miidiyaa addunyaatu arraan tana waa'ee Abiyyiin dadhabaa ta'uu isaa, Abiyyiin mootummaan isaa akka malee laaffattee burqutaawaa jirti, caccabaa jirti, ummanni ajajamaaf hin jiru. Kanaafuu arraan tana ummanni Tigraay wannaa godhatan, filmaata gaggeeffatan. Boru gaafa ati heeraa fi seeran cabseette biyya fi kutatanii, mee as nabbuu isin jaan, as kottu, as siqi isin jaan, onnee qabda, as siqi isin jaan jechuudha. Dadhabdeeti atuu sodaattee, humna kee beeytee, waraanni hangi ati qabdu, waraanni ati qabdu dubartii keessa deemanii, shamarran keessa deemanii, daa'imman hiriira baan keessa irratti akka dhiiratti qawwee tokkosuu danda'an. Isaan akka dhiiratti ijoollee xiqqoo irratti hiriira bahan Oromiyaa keessatti tokkosuu danda'an. Garuu Tigraay, mee isin seera cabsa, mee isin onnee qabdanii seera cabsa? Yoo isin seera cabstan isinii dhumatte, waraana isinii ergeetiin isinii lola jettee arraan tana qaanfattee, no, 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 ummata Tigraayiif maaskiin ergaa, naannoo Amaaraatiif baankiin ergaa, naannoo Oromiyaa immoo taankiin ergaa jettee jechuudha. Firraa si dhoowwite jechuudha. Qeerroon firraa si dhoowwite jechuudha. Kanaafuu qeerroos caccabsine, qeerroos burkuteessine, qeerroon ammaan booda hin jirtu. Ammaan booda akka fardaattiin gulufaa, nugusa ta'eetiin abjuu tiyya san guuttachuudhaaf akka farda gulufa jettee sii ta'uu diddee, arraan tana waa hundi si harka wal qarqabdee jirti jechuudha. Nothing is moving. Kanaafuu laalleeti hisaaba wal awwaraarratnee sirritti barbaachisaa taanaan, amma immoo qoqqobbiin immoo guyyaa itti dabalanna jechuu barbaanne, qoqqobbii itti dabalanna. Qoqqobbiin itti dabalama jechuudha. Arraan tana godinni shan sirritti irra dalagaa jira. Shawaa Kaabaa, Wallagga, Harargeen, Arsii, Baalee akka gaariitti godinoonni kun sirriitti qabanii muddanii qabaa jiran jechuudha. Wanni kun immoo itti fufuu qaba. Hanga walgahee sirriitti waa hundi qeerroon bakka hundaa qabdee huutee cuftutti, hanga Abiyyi kiyya jilbaan lafarra deemee listiroo dhiisee, listiroo xaraguu dhiisee, tiraafika ta'uu dhiisee Oromiyaa dhufutti. Hanga dhufee inninis baga isiniin gahe jedhee, yoo dhugumaan inni Prime Minister Itoophiyaati moo yookaan Prime Minister Araa Kiilooti? Inni Araa Kiiloollee bakka green zone dur maal jedhan beektanii? Green zone, orange zone, red zone jira jechuudha. Amma inni green zone keessatti "Kottaa interview na godhaa" jee akkana jaa jechuu taa'ee. Orange zoneiin Adaama. Amboo Adaamaan orange xiqqoo achise. Waggaa gasiite Awwadaay Shaashee kun isa red zone hin danda'u. Wallaggaa Gujii kuni isa red zone kana keessa deemuu hin danda'u. Kottu gaa, yoo dhiira taate, yoo onnee qabaatte, yoo ati jaalatamaa taate, ani jaalatamaa chigginyiin jaalalli na beeysan jettee mi'ee no jaalatamaa ta'uu kee chigginyiin osoo hin taane, kijibaan osoo hin taane, deemi Awwadaay dhaqiiti akka jaalatamtu dhaqii nu garsiisi. Dheengaddumaami galma Calanqoo keessatti qotee bulaan keenya iskoortaa fi iskoortaa fi ispoortaa si goosee afaan wal si caaseessee si gad hin dhiifne. Amboo dheeyxee helikooптariin ogguma san hin deebine osoo hin bu'in muddamtee. So kanaafuu Abiyootiin yoo dandeesse, yoo onnee qabaatte, gabbu'ii isin jenna jechuudha karaa naannoo Oromiyaa. Sila waa'ee Tigraay waa yaadatamuu miti. Kanaafuu injifannoon babbareedatti gubba gumbaan galmaawaa deemaa jira. Jara keenya, jabaadha. Sochiin duulli gabaa lagannaatii fi duulli qoqqobbii karaa cufuu afuraffaa kun injifannoodhaan akka gaariitti arraan tana Biltsiginnaa daaraa gooneeti irra dalagaa jirra, irratti jabaachaa jirra. Namuu bakka jirru kana daran akka cimee fufu, kana daran akka tolee deemu irra dalaguu qabna. Yoo dandahame namuu karaa adda addaatiin yaada kannataa jira, namni himachaa jira, namni iyyachaa jira. Qoqqobbiin kun itti haa fufuu nuun jechaa jiran jechuudha. Itti haa nuu fufu, dhaabbachuun qabu jechaa jiran jechuudha. So kanaafuu baay'ee namatti tola. Tanuma walii qooddachuuf dhufne. Abiyyi kiyya very soon, very soon. Amma listiroo xaragee halee miila namarraa dhiqee, dheengadda bunnaa qursii kannaa ture, ganaa maraata. Ganaa haqni Oromoo, Waaqni Oromoo carqii darbisiisee for the first time prime minister maraatee Araa Kiiloo keessaa gacee huujee halkan cululluma tanaa si maraachuu ta'a yulsi kijiba. በ social media ይለካም akkami beeyte? በ social media እንደማይለካ ati galgala ganama teessee social media irra ooltu. Gaafa kaanillee interview seefuu faantaahun irra dhuftee "Ani social media ilaalu, ani buukan dubbisaatti" ni kijibta. Atiitu buuka dubbisa. Ati sa'aa 24 yoonii maanyaa laalta, anafaa laalta teessee. Am 100% 100% maqaa dhibba qabda. Teessee laalta, social media irra oolta. Mataan gana gana mataan si baqaqee ati yoo huccuu darbitee Araa Kiiloo keessaa hin ceene arguuf teessa. Abiyoot Kaasaahun yoolsi sitti haa jirti. Amma laal, dibbeen gamaa gamanaa si tuumaa jirti. Oromoonis si dhiisuuf ta'an jirtu. Injifachuuf deemaa jirtu. Kanaafuu Amaarrinis si jibba amma. Amaarri warri Finfinnee illee si tuffata. Maaliif jennaan, waa lamaaf si jibban. Wanni isaan si jibbaniif duraan nama jabaa si seene. Waan fedhallee ta'u, erga maqaa Oromootiin dhufte, erga nutti hirkatte, Oromoo nu isiniif hin cabsa jette, ee hayyee, erga Haacaaluu nurraa jeefte, erga Jawaar Mahammad nurraa hiite, immoo naannooni kee nagee argachaa hin jiru. Naannooni kee oowwaa jira. Naannooni kee oowwifatee jira. Qeerroo dimixmaaxii sii baafnee jirra jette. Hunoo arraan tana qeerroon still activeidha. Still socho'aa jira. Maali qeerroon kun? Is this qeerroo ghost, jinni or maalii jirri kun? Erga fixe jette, qeerroon tun arra eessaa dhufte? Qeerrummaan tun eessaa dhufte isin jaa ummanni? Lammaffaa, ummata Tigraay ድንጋይ ስር ሄደ ግንባር ግንባሩን በለው. Okay, hayyee. Kaasaayii Camadaa ግንባር ግንባሩን በለው. Laal, achi duubatti mari'atanii dhufaniiti as dhufee miidiyaa Itoophiyaa irra taa'ee, miidiyaa taaksii kafalamuu irra taa'ee "ይሄ ዱላ ይዞ የሚወጣውን ግንባር ግንባሩን በለው" jedhe. Okay, ግንባariin hodhoo taa'ee, hayyee, hiriira sii dhiise jetteen. Qeerroon hiriira sii dhiise, na afadhu jetteen jechuudha. Maal goote? Konkolaataa qat goote jechuudha. Karaa takkan sossootan. Narran sossootan, Itoophiyaa ka bulchu anaa siin jette jechuudha. ከወናቲ dhufna ትግራይ እዛ ደግሞ ድንጋይ ሲር ተወሽቆ ያለውን እሱን ደግሞ በትንትኑ ማውጣት ነው። አሁን መሄድ ነው። ካሳሁን ጨመዳ ሄደ ሞክር፣ አሁን ሞክር ሞክር። Osoo isin hin ta'u jettanii, osoo mircaa booddi hin ta'u jedhu filmaata gaggeeffataa jira. Kootu onnee qabdaan abbuu isin jechaa jira. Mee itti bu'aa gadeemaati. Kun immoo maal godha? Akka uummanni nafxanyaa duraan Abiyyi jabaa je'ee si abdatee wanni je'ee hundi irra si gargala. Hundi kara Oromoo deebi'a. Sa'idaa nuti bilaashuma wallolla malee Oromoo wajjin dhugaa seenee Oromoo cabsinee Oromoon Abiyyi nama cabsuu danda'u hin jiru. Nulleen Oromoo cabsuu hin dandeenyu, dhugaaf itti hima jechuun uummanni. Gaafa kaan Abiyyi kiyya gimjaabeetuma achumaa si kaan, manuma nyaataa keessaa si kaan, achumaa sitti lafaa kaan, achumaa lafaa si kaan. Tana arguuf teessa. Ati hayyaanni Oromoo Oromoon osoo si bira hin geenye isaanumaa si kuchisa. Alchaalkam siin jaan jechuudha. So kanaafuu jara keenya, Abiyoot kiyya akkasitti hunoo yeroon inni carqa darbee maraatee cahu, haqni Oromoo, haqni hayyoota Oromoo, cubbuun Inni harka Oromoo irraa nyaatee, Oromoo gubbaan mansalaala godhatee tarkaanfatee, arraan tan Oromootti as garagalee diina Oromootti. Haqni Oromoo isa dhiisuun ta'u, isa dhiisuun ta'u, Rabbiinis irraa kafaluu ta'a, irraa kafaluu ta'a. Kanaafuu jabaadhaa, injifannoon teenya fuuldura deemaa jirti. Amma injifannoo tanarratti wanni goonu maali? Wanni injifannoo tanarra goonu caasaa Biltsiginnaa facaasu, caasaa Biltsiginnaa daaraa godhu. Biltsiginnaan bakka jirutti caasaan isii, waajjirri isii, jireenyi isii, manni isii, ergamtuu isii, kittallayyoon isii daaraa godhamuu qabdi. Caasaan sun diigamee ka Oromoo biraa ijaaramuu qaba jechuudha. Kana namu akka gaariitti immoo qaba. Immoo qabsoon tun amma karaa jirti, nutti nurraa ittiin bu'inaa jechaa jiran. Warri labsii kaasuuf ceetan isinii dhumatte. Yaa, labsiin tun ka'uun qabduu, amma qabachuu jirti isiniin jechaa jiran. Guyyaa dura konkolaataa Jibuutii irraa Finfinnee deemu dhaabbadhu jennaan dinnaan, guyyaa lammaffaa irratti adaba isaa argannaan konkolaataan hundi naannoo Somaalee keessa dhadhaabbatu jira, fe'ana fe'atee warra Finfinneetiif. Taakka. Shawaan Kaabaa eegaltee jirti. Wallagga guutuun eegalaa jirti. Hundi godinni amma qabataa jira. So kanaafuu jarjartanii lubbuu qeerrootti akka hin taphanne, lubbuu ilmaan Harargee keessatti dila dhumte san akka ittiin taphanne, sochiin kun itti fufuu qabaadha dubbiin amma. Itti fufuu qabaadha jedhaniiti himachaa jiran. Kun immoo hojiirra ooluu qaba. Hojiirra ooluu qaba. Gungumuu qaba. Gungummiin bakka hundaa qabachuu qabdi. Abiyoot Kaasaahuun akkuma listiroo xareessiftan, akkuma tiraafika gootan, akkuma miila namaa dhiisiftan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Prime minister miila namaa dhiqu. Nuti hin beeynu. Nuti hin beeynu, sirna gadaa bulla nuti. Nuti sirna gadaa bulla, hin beeynu. Miila namarraa dhiquu hin beeynu. Ee, kuni heeraa fi seerri akkanaa warra kaabaa bira jira. Miila walirraa dhiquun hin beeynu, miila dhiquu tan hin beeynu. Hin beeynu nuti, nuti hin jirru nu bira wanni akkasii. Nuti miila dhiqan kanaas hin beeynu. Sini galee, miila dhiqan kana gaafa sirna nugusaa wajji hafe kun. Kaabbaan walii uwwisan kunis gaafa sirna nugusaa hafe. Hin beeknuti. Ati mirga keeti. Listiroo ta'uun mirga keeti, miila dhiquun mirga keeti, immoo nuti nun dhiisiftu gaa. Oromoon hin dhiitu miila namaa, tana arguu beekta. Warri garaaf sii bulu haa deemee dhiqu. Warri Amaaree, warri nafxanyoome haa sii dhiqu. Oromoon taan hin dhiitu immoo, tana jala muri beek, sirni sun hin deebu. We are in 21st century, man. Harkaahuu namni ifiif buufachuu qaba amma nuti. Harka namni ifiif buufachuu qaba malee namni namaa buusuu hin qabu. Miila namni namarraa akkamitti dhiqabu? In 21st century, after 45 years, erga Haile Sillaaseen booda namni amma miila dhiqaa namarraa. Kabajaan akkanaan jirtu nu bira nuti. Kabajaan gooftaa irraa olii, irraa gadi, irra xiqqaa, irraa gadi wanni jaan hin jirtu nu bira. Sirna gadaa bulla, nuti hin beeknu waan akkanaa, safaata akkanaa. Kanaafuu qabsoon teenya, qoqqobbiin teenya amma oowwifachaa jirra, akkan kaane jechaa jiran qeerroon, akkan kaane qabachaa jira, haa itti oowwu nuun jechaa jiranii. Gungummiin gungume kaja'uudhaan sirba Nagaasaa Kumsaatiin Haajii Xinxalaan arraan tana nagatti isinin ja'a, sirba kanaaniin isinii dhaammadha. Fayyaanaa daha, itti muddina, cululleen risaan girrisaan, we are here, man. Hundi keenya hanga hayyoonni keenya hidharraa bahanii jumlatti, hanga abbaa biyyummaa keenya harka galfannutti qabsoon teenya itti fufte jechuudha. Raajiidha kan baranaa, raajiidha kan baranaa. Ah! Saree leencaa guddisattu hanga durree hanqata, nama boojuudhaa baasantu boojutti nama gata, nama boojuudhaa baasantu boojutti nama gata, nama boojuudhaa baasantu boojutti nama gata. Yaa ijoolli sheekaa, gungumee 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 barara soo gungumee barreen gaddaas gungumee gaaf tokko roobuun oolu gungummi rooba himee, gungummi rooba himee, gungumee gungumee gungumee. Shawaa Amboon gungumee, Wallaggarraan gungumee, Jimma gubbaan gungumee, Walloo Raayyaan gungumee, Walloo Raayyaan gungumee, Baalee Roobeen gungumee, Gujii gubbaan gungumee, Booranarraan gungumee, Arsii Shirkaan gungumee, Arsii Shaashan gungumee, biyya korraan gungumee, Karrayyurraan gungumee, Shaggarirraan gungumee, Finfinneerraan gungumee, Finfinneerraan gungumee, Oromiyaan gungumee, gaaf tokko roobu rooroo gungumee rooba himee gungumee reebo chachalloo. Akkana. Shib. keenya fixee. Yaa muka qottoo, yaa muka qottoo, yaa muka qottoo, muka qottoo, yaa muka qottoo yaa dabaa, sumatu dabee muka fixee. Yaa muka qottoo yaa dabaa, si jajjallatee muka fixee. Dura sormi maanduu qabee, eenyuma jabaa keenya fixee. Dura sormi maanduu qabee, eenyuma tayyuu keenya fixee. Nagaa naa tura. Osoo hin fixne duratti, qabsoon amma qabachaa jirti, qoqqobbiin amma qabachaa jirti, ibiddi amma qaqqabachaa jira. Oromoon bakka hundaa, Oromoon guddoodha, Oromoon galaana, Oromoon bishaan barmeelaati. Suuta danfaa deemti. Amma immoo osoo ibiddi kun qabatee waliin geenye dhaamsuun hin taatu. Itti nuuf fufaa jechaa jiran, nutti muddaa jiran, isinit dabarsinee jiran. Dalagaan teenya ifirraa dabarsu. Kanaafuu itti mudduun jabaatee itti fufuu qaba hanga hayyoonni keenya haal duree tokko malee chirichaaroon hiikamuu dhiisanii. Haal duree tokko malee maqaa ABO'tiin ka hidhame, ka maqaa KFO'tiin hidhame hundisii balballi mana hidhaa irraa banamee gir jaanii hanga bahanitti itti mudduun ibiddi qabate kun dhaamuu qabu jechaa jiran jechuudha. Isinii dhumatti anuu isin hin dhiisu. Anuu isin hin dhiisu. Kanaafuu itti jabaassa, itti jabeessa. Itti muddamuu qaba, dhaabbachuun qabu, qabsoon kun bootteen deemu itti qabsiifamuu qaba jechuudha. Yaa itti shidu bakka jiran jechuudha. Kanaafuu amma qabachaa jira, qabsoon bakka hunda wal gahaa jirti, injifannoon oowwaa jirti. Gungummiin bakka hundaa gungumamaa jirti, dalagamaa jirti, qeerroon sirrii waan dalagaa jirtuuf achiinis filmaanni oowwifachaa jira. Nuti wanni dhaabnuuf hin jiru, wanni qabbaneeffannuuf hin jiru jechuudha. Kanaafuu itti fufuu qaba. Tataraa tana dhaabbachuu hin qabdu, itti fufa jechuudha, ammallee itti fufna. Tokkicha qixxaatti dheedata, maatitti wajji gara deemtuni. Kanarra jabaa Oromootu kun itti bubbiseera yeroo suni. Kanarra hayyuu Oromootu kun itti bubbiseera yeroo suni. Tokkicha hundaatti dheedata, maatitti wajji gara deemtuni. Kanarra jabaa Oromootu kun itti bubbiseera yeroo suni. Kanarra jabaa Oromootu kun itti bubbiseera yeroo suni. Itti bubbiseera yeroo suni. Itti bubbiseera yeroo suni. Soodaree, goofaree, Rift Valley jabeenya Oromooti. Soodaree, goofaree, ittikfannaa qabeenya Oromooti. Soodaree, goofaree, qeerroo tiksaa qabeenya Oromooti. Fuullee tiksaa qabeenya Oromoo. Asirratti ammallee የይቅርታ ዘመን jechuudhaan kijibaan የይቅርታ zamanii ja'anii kijibaan Dinquu Dayyaasaa diraamaa irratti dalaganii biyyaa baasanii, Jawaar Mahammad hidhanii, Haacaaluu ajjeesanii የይቅርታ ዘመን ቋቅሜ ይቅርታ አይሰራም፣ እኛ ጋር አይሰራም። ከአሁን በኋላ አንሸወድም። ይቅርታ bullshit jinni jaankaan hin dalagu, nu biratti hin dalagu. Yiqirtaan kijiba. Haadha Oromoo bombii afaan kaayaa, qawwee afaan kaayaa, xiyyitii afaan kaayaa, Oromoo torchi godhaa achi የይቅርታ ዘመን jaanii miila walirraa dhiquun Finfinnuma irratti hafti malee ይቅርታ zamanii koottaati Awwadaay keessa ijoollee shamarranii fixxan, ta torch gootan, ta ajjeeftan, ta Asaasa keessatti ajjeeftan, abbootii amantii ajjeeftan, koottaati isaan dhiifama gaafadha. Abbootii imaama masgiidaa, jaarsaa jaartii, jaarsaa fi jaartii ajjeeftanii, ilmoo walirratti ajjeeftan. Baddeessaa keessatti imaama ajjeeftan, dubartii shamarran keenya gudeeddan. Ilmaan Oromoo bakka jirtanii fixan, koottaa achitti ይቅርታ miila isaanirraa dhiqaa, maatii isaanii koottaati. Yoomi isin nafxanyumarraa miila dhiixan yaa gadhe? Yoom Oromoo irraa dhiifama gaafattanii miila dhiixanii beektan? Mee koottaa onnee qabdanii gaddee maatii Oromoo dhiifa gaafadhaa ta'a ajjeesaa jirtan. Kanaafuu የይቅርታ zamaniin hin jiru. Boortaa. Barri bara boortaati. Bara boortaadhaan wal bulchani malee ይቅርታ wanni jaan hin jiru. Dinquu Dayyaas biyyaa baaftanii, namticha 200,000,000 sirna gadaatii lafa kaa'e, namicha foollee ijaare, namicha Oromoodhaaf gaachana ta'e, miskiina gargaaraa ture, biyyaa diraamaa irra daleessitanii baaftanii, Haacaaluu ayikanii wallisaa ajjeeftanii, Jawaar fi Baqqalaa fa'aa hiitanii, Lammii Beenyaa fa'aa hiitanii, ummata Abdii Raggaasaaf ummata dhiira dhiira hiitanii የምን የይቅርታ ዘመን ነው? Miila ni dhiixaa miti, warra Finfinnee salfii galchiiti ugu takka nyaata gurshitan. Haati Oromoo takkaa gurshamtee hin beektu. Takkaa mee haadha Oromoo tam gurshitanii beektan? Ilmaan Goobanaa Daacee, mee guyyaa kana haadha Oromoo dhufnee imimmaan irraa haaynee koottu jettanii nyaata afaan gurshitanii beektan? Haadha Oromoo bombii gurshitan. Dhiifama warra Finfinnee gaafatan. Finfinnee maaltu balleessite? Finfinneen gaafa qeerroo qabsoon gaggeessine, dheengadda qeerroon waan gaggeessite hin qabdu. Mee warrummaan Finfinnee kun wanni miila irraa dhiixee, wannummaan listiroo xareedee dhiifama warra Finfinnee si gaafachiisu maali? Finfinneen qabsoo ham gaggeessitee beekti, jara keenya? Kasilaa dhiifama barbaadu achi gad jira. Deema Awwadaay dhaqi, deem Shaashee dhaqi, deem Amboo dhaqi. Warra maatii 30 bakka takkatti irraa gattan, sababa Haacaaluu dheengadda nama 30 gattanii, deema achi dhaqaa, miila irraa dhiqa. Warra Amboo bira dhaqaati, miila irraa dhiqaati, dhiifama jaa. Qaaqmeen yoo ka dhiifama taatu taate, achi dhaqiiti. Abiyoo Kaasahuun, Finfinnee keessatti miila namarraa hin dhiqiniiti, Finfinnee keessa listiroon xaraginii. Deem Amboo dhaqiiti, takka Awwadaay dhaqi, takka Ciroo dhaqiiti, deem listiroo xaragi, deemiti miila irraa dhiqi, dhiifama gaafadhu haadha Oromoo ajjeestu. Kana achi nuti dhiifama siin goonu. Kijiba kijibaaf dhiifama hin goonu jechuudha. Kanaafuu nuti hanga hayyoonni keenya ilmaan Oromoo guutu guututti jimlatti chirichaaroodhaan qarshii irraa guurratanii jumlatti hanga gadhiifamanii, qabsoon teenya cimtee itti fufuu qabdi. Hanga hayyoonni ari'aman hundi isaanii, hanga haqni isaanii deebi'u, hanga Oromoon abbaa biyyummaa fi ammaan boodas nagahee jira, sirna nugusaatis hin fedhu, siis hin fedhu sin jette, you have to leave. በቃ ባህሪፉ ሽል በልና ውጣ። ምንድን ነው አንተ ግግም አልክ እኮ። ሀይ ኃይለ ማርያም ደሳለኝ እኮ ሳያስነቃ ራሱ ላይ ባህሪፍ እኮ ሽል ብሎ ወጣ። አዋሳ ውስጥ እየኖረ ነው እኮ። Qalbii takkaan Hawaasa keessa nagaan jiraatan. Ati hoo maali wanni Oromoo ajjeestuuf? Hay, ati dhiirummaan kee Oromoo qofa irratti, qawween makalaakaa Oromoo qofa irratti dalaydi. Tigraay maa dheeyxeen dhoyne qawween ta'e? Si jibbine, bakka si jibbinee jira. Sin feenu, sin feenu, uf si jennee jirra. Abiy, sin feenu, Oromoon sin feetu. Tana jala murii fi beek, we don't need you. Bakka si jibbinee jira. Kanaafuu ati onneen ta'e Oromoo irratti taate Oromoo ajjeesuu taate, yoo ka Tigraayiif maaskii ergitee, Amaara baankii fuutee National Baankiitti kanite, Oromoo yoo ka taankiitti kanitu taate, we don't need you. Sin feenu, uf jennee jira, si jibbinee jira. Nurraa ka'e, si jibbinee jira, sin feenu. Siifii caasaa ta'eetillee hin feenu jechuudha. Qarree tiksaa qabeenya Oromooti. Hayyuu tiksaa qabeenya Oromooti. Beekaa tiksaa qabeenya Oromooti. Sabaa tiksaa qabeenya Oromooti. Fuullee tiksaa qabeenya Oromooti. Abdiidha waliin jirra jettee nutti miichite. Nuti dhugaadha jennee si faana jirraa jennee. Yaa nama na, yaa nama na, nama maraate dalagaa amana. Yaa nama na, yaa nama na, nama maraate naftanyaa amana.